السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مناولين جرا لكنو مناولين جرا عرف رايدي دا اللي كوني سنيو سمارة بريدة تجرا منايا كم نجا فيا جرا أيه مي منايا ورا نيروبي تي ورا كايرو كلام الرامي إرجع قبضو ميو جرا وري نيروبي دا يا متغاري دا متبريدا ورا سيناكم بر ورا سيناكم بكراسو دينغ دوفا خراغر تخيني أكنا مت سيناكم بوغ دوفا أيه وري ترچكا سدي دفسون ورا ada bang kamne bine savi bakti nya cha chedek o gucci daga ni sanjef tunu bakti ya hati fate wonderful ira seri ta iya ina chitu mani ko me yada wan imi do sani shiden be kon chokti sani na mi chu irtu do imi desidara talan imi do shidada hati fate is borte kas ko ammo wan takwane ni sine damadu nasra gursum balai diti suntan adunya gubde tanagarte makar gitu nu kanye sete tau fate Jerman kaisa bad budget hati fate bakko fate is borte goti ajo to are fate jarjir da ko fate gotu mamus akam na ajo itu ani tiktok rokorum be ko kana siba tira charar kande wallahi silal fago setime ada bago di tai balage achene mas goze kilsi goze ko ko daliti akka da fate sa yo sport akka da fate hojati ya balage udu kullah sarba bad batakan hati fate da sarba bereda ka bizunu qasatin kullifne badat wudu hanti da ishi tanau tama da fate ti lolt tanau tana fatia namsan fatia maratu da ka maratu hera seran kamne maratu sen na mafaya ka bum yo war badelle barakina du dimbe tam yo barakina du deti du di desla ka bas du te wajada nu kanye sen maka ormo nu kanye sen ada be figor antar balagele hati fate atumu fari ter hati fate sen rajati jabo afak e kudara wallahi hati fate go tabar ya ani wallahi ada fate ni kode malib gana mu wanka bu jarin ada be figor jein ada ban dem jein tan ajo itu tan haye kono munayi duare gote duare tan e jolen tenya ta kairo ke sa wal fitu jirtan ka kono munayi na re isi wal fitu jirabar balage tan ya oguta ka kis na macha fa fa kaisa tortor tole adunya bari salalu jirti ani charra ka de dukai sara ka saya akasa timi damato gudurada abaja fi goda dala islamati yani islam maqabale sutani di dubarti le maqabale sina dubarti oromo chu gutu maqabale sani barani khana da taisi salalu jira ya bada bas basa ya arma boda murtesan na waraba amma boda na waraba dukai sara ka saya balagele dage tanitan ijolen kairo te tanit wal fitani wal tani dubarti te nyalle maqam balle sina sin dubartota adaba qaba ashara ho goda yejo temunan kanafu jolle am wololatu suni namso qabachu qaban ya adaba godu qaban ma kuno asini fanjira me doctor wallahi atifate saran demin ifin kanye sin jey wani sidamon atifate sportanya no gselal kasabani khatila do irabere dille irabere adi godu sim beitu fatihat muatakam beitu dama yura maratu akka maratu te dunya toloro mo si beitu gutu gati vai antara sidaman ajaib ana mabodi men kesan na waraba dukkeli sin ragas akkana kono age tani isi eno nasran te nyalle nasra adaba fi goriani adabamte dadaba baru dukulla barin kabatu yadde sarban barka dume bar sarban bad jawu sin kad magala kaisa bade sunu namni bakas borte da kete era bisera woni la la du jayin achuma dem tadi si khairu ma dem te hada fatera la la du amela sarban si kunakar bad dulati ya hada fate abba bede wallahi kana fu hada fate ergane sadak abdi for sure kono munayene ukke zinra kapte tiwanje munayena jankara danjira dal wada takkan gotani sen munaye malla ko rudde dan dugane tima duga wa argete timte anama gudda da dugane time bar o so namusa kabatani namusa kabanje te dubbat sala mamusa kabanje jenjira e dubbat dan sala mamusa rabotan wara Nairobi kana munaye wara Nairobi wallahi wara Nairobi rakatanis kain bitti wakabus kawakamnes adaba kabani adaba sani argatanis dabanis arkate dab me wara Nairobi kanna wana kana rawo de sani kartani takwa adaba kabani Nairobi gadab never Nairobi raduftani akas alai wallahi nulle ne bukanna ka Cairo radumne garu ya idila tanasin nakab sina makuru wala Cairo raduftani kana da kaisa dabba fe da jartan nama chalt male nama hagat injirtan duga namni sinin bonawu o namnu sinin bona
isin ummata kabajaa qabu ummata dalagatee jiraatu Ya. warra maamusa qabu jaarsa jaartii warra maamusa qabu Duga. duboo haayiloo warra kanaati keessaa dhufe warri ammaa kun cuftunuu baalagee Ya. Maqaan balleessinaa. maqaa ummata beleesina adaba fe godha Akkana. adaba qabdanii diiti Akkana. wallahi waan cifachuma qadarka waan cifachuma qadufan intala taasuni jira ka maayikii sun Maiki ba maiki kabajaa fi godi duraan namni kabajaa qabdi siin jedhani. Maiki oro adaba fi godi. Babbala ko jirta siin arkaati. Ambar galgalu taa'ee tamaan salaala. Hin babbalaqiin gurbaan namaa dhiisee sirraan deemini yaani siifin daama. Kan talaara gee takkatti. Maamusa fi godi. Bu'i miidhaa sun irraa bu'i. Jaarsa qabdaami. Gurbaa harkattee miti. Gurbaan nama kabajaa qabu gurbaan sun. Duraan akkas ta'uun tura nuti. Adaba godi gabbu'i miidhaa irraa bu'i jaarsa gee bira taa'e. Irratti bayi nama jaarsa qayyuufu tiin rabbaa itti adeegata siin argaa bara. Amma abbaan manaa galuun mee daddabarsa wayi. Waata kan dabarsa taa'e jaarsaan kee jedhaba. Adaba fi godhi. Maayikii siin dhabee guduraati. Arra carraa harkadheesi harkadheeti siin gorsani kaadhaatitti. Adaba keetiin taa'e mana kan kee. Irraa bu'i miidhaarra. Siigee. Munaayyee amma waan tokko olii galla. Ani ni waraaba. Rakkoo miidiyaa kanarra jirtu walii qabeessi fida. Ati ammoo laa dhukkee kaafteeti. Dhukkee irraa kaafteeti. Warra naamusa aadaa Oromoodhaa cabsu kan. Miidiyaa kanarraan galchitamu akkam. Ni galchitamu akkam. Ni galcha. Tanarra walii mallatteessinee dalagaa keenyatti seennaa jechuudha. Mee warra kaayiroo tana fa keessattuu mee maal jettee Munaayyee? Warra kaayiroo kun xiqqaan balbala guddaan balbala. Addunyaan isaan jajjee. Asubateenyee te karaa dubbata dhagaa isaa itti ilaal. Ani achu armaan isaan itti ilaala guyyuu takka takkatti nama maamusa qabuufi. Ani hin qabne ni beeka. Amma itti illee geenyu beektee warra aadaa safuu beektee ka cabsu miidiyaa kanarratti. Kanatti xiyyeeffannu. Kanarratti xiyyeeffannu. Hayyame tokko waa'ee haadha Faatee irraa naa dubbadhu. Haati Faatee wonderful. Haati Faatee ispoortii gootullee ifa as turtee kan tara islaamaa takka taphatti. Akkana. Ispoortii si gooti. Ayyee. Wallahi tanaafaan baaldi tanoo bira dha maal jettan tan kolorree kee dhiide sun. Sirra najjati yaaboo haati Faatee. Yaaba dabbaqti bakbaqa. Ayyee. Haati Faatee situmti beekan deemi ispoortii godhee dandeessa mee teessa maal dandeessu dulattiidha. Hin dandeettu. Haadha Faateetti morkuu adaba fi godha. Adaba isin gooti isin uyitiiti. Haati Faatee akkasi gooti beekan. Arqaa ooltee kam kaayiroo kana keessa. Maal ariitoo qabdi inni caccabsitee uyitiiti. Akkasirra ejjannee dhiin. Akkasirra ejjannee yaa dubbaa tortorte. Tortortu. Bak meetti buure. Takka mana jirti takka Nasiraa. Nasiraa Gursum. Nasiraa Gursum akkam. Maqaaf bar karaa biyya teenyaa himatti unu qaanyee ta'e balbaltuun tuniitiiti. Hudduu qullaa deemti jarmar keessa. Yaa boo warra ablee nama fixu surra bisatte haa kaasuun. Nama meeqa ablee hudduu fixaniiti. Ni adabattan taanaan ni adabattan jedhiin. Adaba godhadha. Isinittiin hima adaba keessan fi godha. Maakii Oroo homaame maakii Oroo. Maakii Oroo heerumtee miti. Godhatteetta. Gurbaan sin fuudhu harargeedhaa sin fuudhu jedhanii si fuudhee miti ibsaan dhugumaanii ifaadhaati. Ibsaa miti kun ifaadhaati. Jabeeffadhu taa'e gurbaa sun. Bu'i darra bu'i. Galii isa bira mana taa'e. Si dhufee miti. Ittiin dhufuu bara. Hin fuudhuu bara wanni gabaabduudha kan cartuudha. Rabbi si uume dheeraata gabaabbattoo jabeeffadhu bira taa'e. Gurbaan sin jibbine uummanni si arrabsuusi. Ana suba taa'eetiin takka takkaan silaala kan adda magaalaa kan adda keessa. Takka takkaan isin beekaa. Takka takkatti si beekaa masala. Adabadhu miidiyaarraa. Gali jedhi miidiyaarraa. Gali miidiyaarraa si beekadhu ganaa gabbaatee likkii keetiin sitti maalitti. Maakii yeroo adaba godhi. Taa ibsaa bira. Haasoo ibsaa dhufneen taphadhaati. Akka abbaa mana tolsee nu oduu dabarfadha. Dhiisi waan sun cifaa ubba ijala mana kan keetaa jedhaman. Baalage. Akkana funoodhaan. Ergaa ajaa'ibatu isin. Uummanni dhugaa si dhimu beekadhu. Ergaa ajaa'iba ijoollee tana Kaayiroo. Munaayyee Kaayiroo tana keessa akkuma gaariin jiru akkuma beekaan hayyuun jiru dadhaboon illee jiru beektu warra rakkisaa gaafa. Wallahi uummanni gaariin nama xiqqaadha gaa'e warra badaarree. Warra akka Dooktora Asii kalama maasiliifamaa jedhu. Dooktora Asiin umrii sarbii adeereessu. Waggaa 27 barateera. Waggaa 27 Chaayina barate. Akka inni Chaayina barate nuti ragaanii baanaafi. Dooktora Asiin beekamaadhaati. Addunyaa cifaa beeka. Dubbii isaanii deemti. Dooktora Asiin rabbi biraa jiraatu achillee rabbi haa baasu. Akkuma kiyya rabbi kanaa daa fidu. Amiin. Rabbi wallahi faamilii isaatiif isaa'u. Rabbi dharmaa haa fidu. Amiin. Dooktorri bakka qabdi dubbiin isaatiiti. Dooktora Asiin nama Chaayinaa amma 27 barate. Akkana kunuulaan. Dooktora birallee hageessu. Dooktora birallee uduntu na hageessu. Ani Maimuna naan jedhani karaadaan jiraadha. Ani talaarra geetaa yoo jedhu ayisi godha. Ati callaan acha keessa naa baatu akka namni kuma beektiin isaa boollaa. Galgalu taatiin asirri du'aa isii godhan.
ijoollee nasiibaa baatee waa lallaaqaatu masmaratti qabsi godheen. Ijoollee nasiibaa baatee amma kun shamarran achi wal fixaa jirtu. Yaa haadha faatee hin dandeettan jedheen. Haadha faatee namuun danda'u didi. Haadha baqaysan godha yaa dikeelee jeen dikeedha warri kun didi. Haati faatee dabar dhiira wonderful. Wonderful. Yaa. Munaaye warri Nairobi kun maaliif guyyaa dhalootaa maaf January 1st maal godhatan koy. Akka biyya suni deemutti haa. Taariikaatiitiitu. Taariika akkasitti lakkaawwiitu akkasitti wal dhufa. Hundinuu guyyaa matakka dhalatan. Guyyuu akkasii haa wanni siistama biyya suniitiitu akkas. Akkasuma dhufne tuftinu. Kanaaf guyyaa tokko godhatan. Kanaaf guyyaa tokko godhan. Ayyee warri nasiiba baddanii miidiyaa kanarraati aadaa safuu Oromoo hin lallaaqanna jettan. Aniif munaanarra walii gallee walii mallatteessine miidiyaa kanarraa dhabama siin godhuuf dalagaa akka haarawatti eegallee jirra waan ta'eef nu hordofaa fooloo sheerii nuuf godha. Galatooma munaaye warabbii birootiin walii dachaana. Bye bye.